Hello guys, baga nagaan gara YouTube channel Qiyyaa dhuftan jecha har'as mata duree adda tokko isiniif qabadhee dhufeera. Mata duree har'aa keessatti waa'ee kiriptookaaransii yookaan ammoo kiriptookaaransii keessaa gatii guddaan kan jiru waa'ee bitcoinii akkamitti bifa firii ta'een akkamitti akka argannu isiniif qabadhee dhufeera. Akkuma yaadattan YouTuberri keenya beekamaa fi kabajamaan obbo Shimeemaan Viidiyoo kana keessatti biitkoinii akkaataa itti bituu dandeenyuun isin barsiisa. warreen bitachuu barbaadan viidiyoo kana tartiiba isaa hordofuuf liinkii isaa diskiripshinii jalaa ni argattu. Warreen kaan ammoo bilaashitti yookaan karaa firii ta'een akkamitti maayin gootu viidiyoo kana hanga dhumaa daawwachuun na wajjin tura. Hayyee hordoftoota kiyya baga nagaan deebitan jecha har'a aappii geemii qofa taphachuudhaan biitkoinii guyyatti hanga barbaadan akkamitti akka daleedan isin agarsiisa. Aappicha argachuuf ammoo kallattumaan karaa Play Store keenyaa ni seenna. Erga aappicha karaa aappii Play Store keenyaa seennee iddoo sarchii jettu kanarratti Bling jennee akkuma agargaa jirtan kanaan ni barreessina. Erga barreessinee kunoo aappiin tartiibni ammaa gadii guututti kan argamsiisu liijitii kan ta'ee fi akkasumas taphachuudhaaf baay'ee salphaa fi kan akkaan gaariitii. Akkasumas guyyaata hedduu irraa fudhadheetan jira jechuudha. Aappii kun akkuma agartan hanga torbaa kan jiru kun guututti leejitii ta'uusaan isin himaa jechuudha. Aappicha kanarratti mee an jalqaba tokkoffaa kanarratti dabarfadhee akkamitti akkaan argadhee isin agarsiisa jechuudha. Aappicha dabarfadhee waan hin jiruuf kunoo aappiin anaaf akka mataa kiyyatti kanaartu naaf laafaadhaas naaf gammachiisaa yeroo taphadhu jechuudha. Isin kan feetan taphachuu dandeessu filachuu dandeessu jechuudha. Erga kunoo aappicha karaa qofootiyyaa dabarfadhee waan hin jiruuf aappiin kana jechuudha. Ergaan aappicha kana seenee haala kamiin taphachuu fi akkamitti akkaan biitkoin irraa kuufachuu danda'u isin agarsiisa. Aappichi yeroo banamu haala kanaan naabana jechuudha. Kabajamtoota koo aappiin kun baay'ee leejitiidha. Kan dhugaatii inuma shakkisiisu irraan barbaachisu kunoo an hanga kana yeroo ammaa saatooshii jaama jechuudha 3616 kaniin yeroo jalqabaa qofa geema tokko ofirratti taphadhee argadheera. Guyyaatti yoon taphadhee hangam akkam dalaguu danda'u kun waan shakkiin qabu jechuudha. Waan guddaa irraa argadhe jechuudha. Gaayis kunoo iddoo play viidiyoo tana tuqaafne jechuudha. Kunoo haala kanaan nuuf fida viidiyoo aadsii nuuf fida aadsiin yeroo dharamu kunoo raatii san nuuf fida jechuudha. Erga raatii kana fide iddoo play jettu kana cuqaasuudhaan geemii hangaan fedhe celebrate ta'a jechuudha. Kunoo haaluma agartan kanaan iddoo kan wal fakkaatu jechuudha. Geem bareedaadha jechuudha. Geema baay'ee salphaa fi kan wal fakkaatu waliin dhihoo qofa jechuudha. Haala kanaan taphachuu dandeessu karaa salphaadhaan jechuudha. Jaalatamtoota koo geemiin kun baay'ee gaariidha. Biitkoinii karaa hundaan kunoo akkuma agartan saatooshii 2000 wayinaaf kanneen jira jechuudha. Geema tokkicha qofa taphachuudhaan jaalatamtoota koo baay'ee waan ajaa'ibaati. Geemii ajaa'ibaa. Saatooshii hanga kana fudhadheera. Yeroon geemii lamadaa taphachuuf fedhu kunoo haala kanaan aarsii viidiyoo naaf fida. Viidiyoo kana erga xixan booda kallattumaan geemiin isiniif gadhiifame jechuudha. Osoo iskiibiin godhin taphattanii jechuudha. Erga iskiibii hin godhinii viidiyoo guututti erga ilaaltanii booda kallattumaan karaa geemii mallattoo eegsitan tuquun geemii guyyaatti hanga feetan taphachuu dandeessu. Haala kanaan taphachuu dandeessu. Mee amma kallattumaan akkamitti akka create account yookaan ammoo mazaggabachuu akkam dandeessan isin himaa. Iddoo setting gama gubbaarratti argamu kana ni cuqaafne jechuudha. Kunoo haalataan itti mazaggabamnu karaa afuriin nu jira. Tokko karaa imeela keenyaan mazaggabachuu fi karaa Google fi karaa Facebook akkasumas karaa isaaniitiin mazaggabachuu dandeessu. An karaa naaf salphaadha jedhu karaa Google. Google kana erga ni cuqaastanii erga cuqaastan imeelota keessan isin tarreessa imeela itti mazaggabachuu barbaadan kallattumaan irratti cuqaasuudhaan geemii san jalqabdanii jirtan jechuudha. Akkuma kana hordoftoota koo
Viidiyoo itti aanu keessatti akkamitti withdraw irraa godhuu akka dandeessan kallattiidhaan kan isin garsiisu ta'a. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayik kun akkasumas chaanaliin kiyya kun sabiskiraayib godhuudhaan warreen haaraa taatan jechuudha. Iddoo notifikashin kana banuu maatii chaanalaa kanaa ta'a. Nagayaan tura.